Meeqa wareegame itti jajjabaan uummataa daandii haaraa kaasuuf akkam ta'a laata? Meeqa wareegame jajjabaan uummataa daandii haaraa baasuuf akkam ta'a laata? Karaa ba'e deemuun nutti akkas jabaata. Sochiin jaraaraa namatti fakkaata. يا قاهر الكون رب سهلنا قال فوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون. بربات ما كان الرنان أكلني فني بك. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleewwan koo biyya duniyaa irratti argamtanuu, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Obboleewwan koo mana hidhaa Saudi Arabiyaa, akkasumas ulamaa'ii keenya, obboleewwan keenya mana hidhaa Saudi Arabiyaatiif sagalee ta'aa turtan, obboleewwan keenya muslimaa biyya addunyaa irratti argamtan hundumti keessaniyyuu, baga jala bultii Raamadaanaatiin isin ga'e isiniin jechuun barbaada. Hunduma keessaniyyuu warra baranaa kan bara hedduu Rabbi nu haa taasisu. Alhamdulillah, obboleewwan keenya akkuma mana hidhaa Saudi Arabiyaa guyyaatti xiyyaara shan, xiyyaara afur, xiyyaara lama maal jedhamus, akkuma ta'etti egaa xiyyaara sadiis, xiyyaara lamas, xiyyaara akkuma ta'etti gaggalaa jiru. Kan ammoo alhamdulillah jechuun barbaachisaa. Ramadaanni baranaa khayrii guddaa nuu fudhatee dhufe jechuun ni danda'ama. Obboleewwan keenya mana hidhaa keessatti bara lammaffaadhaaf, bara sadaffaadhaaf, yeroo sadaffaadhaaf yookiin yeroo lammaffaadhaaf Ramadaana achitti soomaa jirtanuu, Rabbiin Ramadaana milkii, Ramadaana gammachuu isiniif haa godhu. Inshaallah, yoo Rabbi jedhe inuma baatu, gaaf tokko keessaa inuma baatanii galtu. Abshiraa, jajjabaadhaa, qalbii keenya isinumaa wajjin jira. Mana hidhaa keessa dhibne malee, wallaahi qalbiinaan isin dagachuu hin dandeenye, isin dagachuus hin dandeenyu. Obboleewwan koo qaalii kan mana hidhaa keessatti Ramadaana qabdan, abshiraa, warra baranaa kan bara hedduu Rabbi isin haa taasisu. Wanni isin yaadachuu qabdanu, akkuma beekamu bakka Rabbi jedhetti soomama, akka Rabbi jedhetti jiraatama, wama Rabbi jedhetu ta'aa jira. Saba baay'ee ilma namaa gatii taanee fi akkasii itoo akkas ta'e akkana ta'uu qaba akkana jennee iyyina malee, ilmi namaa fakkeenyaaf amma yeroo biyyaa baane jennee dubbannu, riskii keenyatu dhumee jennaan biyyaa baana malee, mootummaas ta'ee aangaa mootummaa abbaan barbaade biyyaa nama baasuu hin danda'u. Eenyunuu biyya tokkorraa gara biyya tokkotti nama godaansisuu hin danda'u. Sababa kulli shayin sabab akkuma jedhame, Rabbi sababa godhee biyya akka nu baanu sababa haa taanu illee malee, eenyunu sababa haa taanu malee, kan biyyaa nu baase Rabbumaa. Riskii keenya barbaaddachuudhaaf biyyaa baane. Alhamdulillah, immoo riskii keenya barbaaddachuudhaaf biyyaa baane. Yeroo rakkoon bal'oonis, rakkoon guddaanis xiqqoonis namarra gahu, alhamdulillah Rabbi jechuun waa guddaadha. Nu akka muslimaatti akkasitti amanna. Kanaaf obboleewwan koo, isinitti nagahamini, Rabbumatu achi keessaa ba'ee biyyatti Raamadaana baasuu isiniin qoonne. Ammi Rabbiin biyya Itoophiyaatti galtanii Raamadaana biyyatti qabdu jedheeni, akkuma isin argitan dheengaddas hadhas galanii biyya jaraatiin wal arganiiru. Yoo maatiidhaan wal hin argines, alhamdulillah jennaa fi hireen jaraa hiree jaraati. Rabbiin immoo hiree keessanis akkasuma tolchee gara biyyaatti hunda keenya iyyuu agalchuu. Obboleewwan keenya, Rabbiin biyya namaa keessatti nu hambisinii gara biyya keenyaatti nagaadhaan nu haa galchuu. Biyya keenyas biyya nagaa Rabbi nu taasisu, umrii keenya illee nu haa dheeressu. Warra baranaa kan bara hedduu hadhaa isin jalaa badeen jira. Salaamtaa kootti aansuudhaanii wannan isinitti dubbachuu barbaadu tokko jira. Hello? Live irra jira. Maaltu jira? Kan eenyuti? Dawwallee re'ati eenyu geesse? Ishi qoy nan dhufa ishi. Nan dhufa ishi. Kanaaf obboleewwan keenya dhugaa rabbi dubbachuudhaaf isin narkaa yaani wannan karooran isinii baase hin taane bartanii karooran isinii baase hin taane kan rabbiitu ta'a kan rabbii ta'uu isaatu hin beeku insha Allah rabbi jedhe jedhaan ture yoo yaadattanii ramadaana kana achittiin soomtanu kaayyoon koo wallahi akkasin baatanii ramadaana kana maatii keessanii wajjin qabdanuuf wannan hin goone hin jiru gara kootiin obbolaan keessanis warri sagalee isinii ta'a turanii wanni jarri hin goone hin jiru akka nu jenne dhiiseeyyii akka rabbi jedhetu ta'e obboleewwan keenya wanni yaaduu qabnu alhamdulillahi rabbil alamin jechuun waan guddaadha. Jiraataniidhuma eessattuu boolla keessattis haa ta'u mana hidhaa keessattis haa ta'u bakka fedhetti bakka rabbi jedhetti soomanii bakka rabbi jedhetti raamadaanni naannee oggaadhaan dhufee isin qaqqabee jira. Alhamdulillah jedha. Maaliif kan isin biraa du'e jira kaleessa hadha kan du'e jira natti argame kan suuraan maxxansine kaleessa kan isin biraa du'e jira. Dheengaddan baayitii seenanii jaarsi yemma abbaan keenya kan kutaa harargeedha. Obbo Maali Obbo Abdallaa Obbo Maali jedhaman suni dheengadda anatu laayivii waraabaa ture peejii kootii waraabamaa turanii invaayitii isin galchee nutti agarsiiftanii itti afarsaa turtanii akka carraa ta'ee kunoo gara akiraa deemanii wal hin argine jechuudha raamadaanaan. Subhaanallah raamadaanaan wal hin argine. Kanaaf obboleewwan keenya waaqeequunis wama jiru waa himachuunis wama jiru al tokko tokkos immoo alhamdulillah jechuunis waan jiru. Obboleewwan keenya nama tokkos namni kudhanis dhibbis bakkatti dhumuu keessanirra kumnis kumni lamas baraaramuun waan laafaan seenaa. Bakkatti dhumuurraa kumnis kumni lamas alhamdulillah barbaachisa. Rabbiyyuu waan sii kenne irratti yoo ta'e alhamdulillah jetteeyyii rabbiin ammas itti sii dabala. Kanaaf yaa rabbi alhamdulillah nu jalaan kutinii ammas itti nuufuufi jenna. Rabbumatu dabarse hundayyuu. Hundaa rabbitu dabarse egaa akkuma ta'ettu baga waggaa naa geessanii baga jala bultii raamadaanaa naa geessanii ramadaanni kun kan gammachuu kan hidhaa keessaa itti baatan kan gara biyya keessanitti itti galtan kan waan kadhattanii rabbiin biraa qabdan hunda deebii isaa itti argattan rabbi isiniif haa taasisu qulqullaa afoona lillah walii jenna. An gara kootiin obboleewwan koo zanni isinitti bade yookiin immoo ofii keessanis immoo zanni itti baddan hundumti keessanii yoo an gara kootiin rabbiif jecha afoona lillah isinii jedheen jira. Raamadaana eeggadheetu hin ta'in ergasuma rabbi anaa jedhee daqiiqa sakandii tokko sin miidhin jedheen isinitti himaa ture. Isinis immoo obboleewwan koo akka carraa ta'ee miidiyaan kun balaas qaba arrabni kun balaas qaba kayiriis qaba akkuma gar tokkoon kayirii qabu gar tokkoon balaa qaba namni nama hubatu nama abaaraa maal jedha. Kanaaf obboleewwan koo biyya duniyaa irra jirtanu namni utuu lubbuudhaan jiru dhiifama walii godha. Kanaaf dhiifamaan jedha. Ittaanee immoo dhimma dubbachuu illee hin danda'u. Almuhim obboleewwan koo warri mana hidhaa Saawud Arabiyaa keessa jirtanus warri bakkee jirtanus guyyaa hadhaa xiqqoo gammadeen jira. Gara keessaniin natti hidhateera. Nan beeka. Gar tokkoon immoo gammadeen jira. Akka biyya Kairoo jirtetti hojiinan isinii hojjedheef akkasumas hojiinan hawaasa miskiinaa rakkattoota yatiimota bira dhaabachuu kootiif masgiinni markazni Ibaadurrahmaan biyya Kairoo keessatti qophii cimaa warri peejii sana qabdanu argitaniitu qophii cimaa qopheessee namoota hedduu aslii dabalatee namoota hedduu achirratti guyyaa badhaasaa guyyaa yaani bara kana yaani urjiiwwan bara kanaa jedhanii badhaasa nuu qopheessanii dhannee maqaa keessaniin maqaa kootiin maqaa obboleewwan koo anaa wajjiniin sheer gootanii yaada keessan dabarsaa turtaniin urjii bara kanaa jedhamee akka kairootti badhaasni badhaafamee jira. Gara kanaan gammadeen jira. Baga gammaddanii namuma socho'etu namuma waa hojjetetu badhaafama. Kanaaf obboleewwan keenya ulamaayii maqaa keessan waamee hin fixu. Ulamaayiin keenya, ustaazonni keenya, sheekoliin, doktoroonni, beektonni Guyyaa hadhaa wallaahi hangara kootiin beekamtiin kun humna kootii oli jedhee yaada. Beekamtii humna kootii olii kana naa kennuu keessaniif, akkasumas urjii bara 2022 jettanii moggaaftanii akkasitti badhaasa kana naa qopheessitanii naa kennuun keessan wallaahi anaaf gammachuu guddaa, gammachuu guddaa. Akkasumas 2022 ta'ee 2023 isa ergasii caalaatti akkana obbolaa kootii hojjedhuuf na taasiftanii jirtu. Beekamtiin isin naa kennitan beekamtii aammatamee geeffamee mana keessa darbatamee taa'utu hin ta'in, isa ergasii caalaatti akkan jabaadhu haamilee naa taatanii, jazaakallahu khairan, galatoomaa. Baay'een gammadee, baay'een isinitti gammadee, haasa'uullee nan dadhabee. Obboleewwan keenya, viidiyoo isaan inshaallah isiniifan gadhiisa. Amma yeroo live irraa ba'ee viidiyoo san isiniifan gadhiisa, akkaataa badhaasichaa jechuudha. Kanaaf namoota badhaafaman keessaa iyyuu urjii bara kanaa jedhamee nama lamatu badhaafame. Tokko ana, kun akkasitti Mubaarak Musammaa jedha. Ibaadur Rahmaan Group jedha. This certificate jedha Ingiliffaanii Arabiffaan jechuudha. Eessayyuu yoon naqee kun waan deeggarsanaa ta'u, waan ragaanaa ta'u jechuudha. Biyyan fedhe yoon naqee waan ragaanaa ta'u jechuudha kun. Kuni ragaa ilma namaati. Silas waan nama namni jaallate Rabbi jaallata. Nama namni ragaa bahee fi Rabbi illee ragaa bahaa fi alhamdulillah, wanni kun jajjabeeffamuu qaba. Wallaahi akkuma garee Ibaadur Rahmaan kana warri kaan illee, namoonni akkuma kootii iyyanii sagaleen jalaan dhaga'amne, namoonni akkuma kootii halkaniif guyyaa ifaajanii hojjetanii irra keessa ba'anii hin mul'anne hedduutu jiru waan ta'eef, akkasuma jalallee akkasin naa jajjabeessitanu gamanumaan isinitti dhaammadha. Warri biyya biraa biraa keessa jirtanullee, obboleewwan keenya adda durummaadhaan namaa wajjin dhaabataa jiranu, sagalee namaaf ta'aa jiranu jajjabeessuun barbaachisaadha. Hangara kootiin hedduun gammadee hadhaa achan oolee. Ibaadur Rahmaan jechuun immoo kanaan dura dhaqee ijoollee Saudi Arabiyaatii, maqaa ijoollee Saudi Arabiyaatiin waan tokko tokko godhee du'aayii obboleewwan keenya Saudi Arabiyaatiif gochisiisaa turedha. Viidiyoo sana illee isinii maxxansee jira. Ibaadur Rahmaan jechuun Kaayiroo keessatti argama. Wallaahi ummata jaalalaa, ummata kabaja namaaf qabu, yoo karaa irratti illee nama argee, wallaahi an waa'ee keessanii ibsuu hin danda'u. Rabbumti waa'ee keessanii haa ibsuu. Baay'een gammadee, na gammachiiftanii, Rabbiin duniyaa akiraa isin na gammachiisu. Waa hedduudhaan natti dhaga'amee ture. Tokko akkuma isin beektanu gara maatiitiin xiqqoo yeroo ayyaanni waggaa dhufee natti dhaga'ama. Alhamdulillah, warri jiran haadholiidhuma kooti, warri jiran abbaadhuma kooti, abbaan keessan warri lubbuun jirtanu abbaadhuma kooti, haati keessanis haadha kooti. Sun waggaa waggaadhaan dhukkubbii qalbii fi dhukkubbii onnee natti ta'eetu jiru. Ammas immoo obboleewwan keenya mana hidhaa Saudi Arabiyaa keessatti dararamaa jiran ammas akkanatti dhagahamu godha. Haa ta'u, alhamdulillah, bagan hin callisinii, bagan irraa dubbadhee, bagan irraa iyyee, akka bakkuma jirtan itti hundumti keessan iyyuu yeroo faxartanus, yeroo taraawii sagaddanus, obboleewwan keenya masgiduma biyya jirtanutti obboleewwan keenya kanaaf akka du'aa gochisiiftanuun amaanaa isinitti dhaammadha. Akkuma nu mana kee an gara kootiin alhamdulillah waggaa kooti ga'uu kootti gammadeera. Garuu gammachuun koo guutuu akkan hin taane naa hubadha. Gammachuun koo kan inni guutuu ta'u otoo obbolaan koo galanii, egaa Rabbirra waa nu kajeela namni. Alhamdulillah, egaa waan dubbadhu isin qabu. Kanaaf bakkuma jirtanutti hundumti keessan iyyuu obbolaa keenya mana hidhaa Saudi Arabiyaa, akkasumas dhukkubaan kan dararamaa jiranu, biyya adda addaa keessatti faca'anii jiranu, kan rakkoo adda addaadhaaf saaxilamanii jiran hunda jalaatiif akkuma isin du'aayii kadhattanu kabajaan isin gaafadha. Gaafan qaqqabe Ramadaana keessaa yeroon boqonnaa qabu, yeroon danda'etti inshallah live dhufeen dubbadha. Waa'een keessan akkan callisu hin qabu, nan callisiisu. Ofii kooti shorbaa dhugee shambusa nyaadhee rafuu qofatu hin ta'in, isinillee yeroo shorbaa dhugdan, yeroo bakka sooma furtanu, obbolaan keenya maalitti sooma furaa laata, akkamitti jiru laata jechuun nutti dhagahamuu qaba. Kanaaf. Bakkuma jirru du'aayiidhaanis dagachuu hin qabnu. Amaanaa namoonni 400 kun amaanaa rabbiiti. Viidiyoo kana share naa godhaa. Obboleewwan keenyas immoo du'aayii nurra barbaadu waan ta'eef du'aayii isinii goonaa. Akkasumas warri mana hidhaa keessa jirtan amaanaa keessan nun dagatina. Isinillee du'aayiidhaan nu bira dhaabadha. Nus isinii kadhannaa, isinis nuu kadhaa isiniin jennaa. Warra baranaa kan bara hedduu isiniin jennaa. Dabalata immoo dhimma community Makkaa irraa xiqqoo daqiiqaa 2 tokko dubbachuu barbaada. Akka carraa ta'ee dheengadda anaa live irra jiru community Makkaa obboleewwan keenya tokko tokko himattanii turtanii. Akkasumas namoonni hedduun gara keessaatii WhatsAppiidhaan iccitii jiru waan tokko tokko naa himaa jennaan natti himtanii turtanii. Olis ilaalee gadis ilaalee warra Makkaas dubbisee maal jedhee, nama zollamuun hin ta'u, addunyaan Ramadaanaa. Obboleessa keenya Ibrahim Addush dhugaadha. Kanaan dura obboleewwan keenya mana hidhaa keessa jiran Ibrahim Addush maallaqa nurraa nyaatee, maallaqa nyaatee nu qabsiisee hidhaatti nu galchee maal maal jedhamee ture. Haa ta'u malee wannicha sana gadi bahee dubbadhee waa Ibrahim Addush jechuudha. Ergan dubbadheen booda wannicha sanatti akka carraa ta'ee ijoolleenis gadi ba'anii ragaa ta'uu hin dandeenye. Wannichis immoo namarraa ragaan namuma. Namoota hedduu dubbachiisee Saudi Arabiyaa keessaa namoonni harki caalaanii lakkii, Ibrahim Addushii nama saba kanaa kufee ka'u haqa dubbachuun furaman kutu. Anaaf barnoota kun. Ibrahim Addushii akkatti dubbatte kanaa miti, akka ijoolleen sitti himanii miti. Ani waa ijoollee Saudi Arabiyaa irratti obsan qabu. Abbaa fedhe yoo ta'e gadi baasee dubbachuudha. Ibrahim Addush nu qabsiise, Ibrahim Addushii maal jedhamee lakkoofsi yeroo naa kenname ijoolleen sun naanaa isaanii isa nu qabsiise maal maal jedhanu. Wannicha sana Allahu alam, dhugaaf soba isaan beeku, garuu ijoolleen gadi ba'anii ragaatti ba'uu didanii. Sana booda Ibrahim Addush rabbiin fuulduratti si gaafadha jedhee, rabbiin fuulduratti nama gaafachuun immoo qalbii miti. Sana booda dhaqeen ijoollee kana qoradhee maal jedhee, namni kun naa abaaraa jira, kaabaa bira jira. Kaabaa rabbii qabee du'aa inatti kadhata. Yaa rabbi, haqa qoonni yoo jedhe anatu haqa isaatiin badaa jira. Waan kana naa qulqulleessaa jennaan ijoolleen irraa callisuun jira. Dubbichi sobanatti fakkaate. Sana booda namoota Ibrahim Addushitti siqatan hedduu yeroon gaafadhu, lakkii, namni kun akkas akkasii nu gargaara, maal nu jedhu, wajjin kufee ka'a, ijoollee qabaman, dubartii ulfaa, maal haamilee namaa tuquutaa mubaarik maal maal naan jedhanii jennaan irraa dhaabadhee of qusadhee Ibrahim Addushiin bilbilaan haasofnee dhaabnee turre. Dheengadda immoo community Makkaa yeroo jedhamu xiqqoo sii Ibrahim Addushiis mufatee jira, warri community Makkaas mufatanii jiru. Dubbicha addaanan baafadha jedhee hedduun warra iqaamaas, warra hin beekuus, warra hin beeknes dubbachiiseen ture. Haa ta'u malee dubbichi obboleewwan keenya dhugaa rabbii dubbachuudhaaf rabbii yoo sodaattan maqaa namaa akka xureessuuf waan hin taane natti hin argina. Kalas kana booddee maquma namaa natti hin argina, please. Maquma namaa fudhadhee gadi bahuun barbaadu. Yoo nyaate rabbitti kennadhu, yoo maal godhe rabbitti kennadha. Maaliif beektu, yoo namni karaa haqaarran deema jedhe fiddanii waan ittiin nama sobsiistan hin dhabdanu isin. Fiddanii fiddanii akkana godhee, akkana ijoollee akkana godhee qabsiisee maal jettanii nama cubbuu natti nama kennitu. Kana booddee yoo maqaa namaa dubbachuu barbaadan, haa dubbatamu barbaadan, Facebook keessan irratti gadhiisaati. Anaaf nama diina walitti hin godhina, ani nama ajaanan godhina, dhiifamaa wajjin. Kana booddee yeroo nama miidiyaa irratti gadhiifamu qabaattan Facebook keessan irratti gadhiifadhaa ka'aatii an share sinii godha. Share gochuu womaa miti. Isaa yoo itti amane wantichi dhugaa ta'e Facebookii keessaniin share jalatti godha malee ani cubbuu namarra kaa'uu hin barbaadu. Namni kun hin zollome metaa. Amma fakkeenyaaf riyaala 50 50 fudhatanii warri community Makkaa si baasee nu hojjetaa jiru, maal nu hojjetaa jiru jettani. Yeroo nan waan kana qoradhee jedhu communityn hundi Makkaan banamuu irratti Ibrahim Addush nama shoora olaanaa taphatee jedhani tokko jedha. Lammaffaa immoo ergasii Jiddaan deemtu jedhani, dhaggeeffadha. Ani hin beeku, waan sintu fidee fidee waan ta'e dubbata malee alla lafaa kaaseen dubbadhu waan. Namni maallaqa naa kaffalee naanis maqaa namaan balleessu waan kana hubadhaa warri kaan illee. Amma jarri Ibrahim Abdushitu jedhi community sana isiniin banne, Jiddaa yoo dhattanii riyaala 200, 150 baaftu waraqaa kana sirreeffachuudha. Kana gidduutti immoo intinaa jira, maal maqaan isaa, taftiisha jira jedhani. Erga gaa asii kaanii Jiddaa, Makkaa kaanii Jiddaa dhaquun riyaala 250 akkasumas qabamuu of keessaa qabaate, taftiishni jiraate, maali gaa riyaala 50 50 yoo kaffaltanii Makkatti amma riyaala 50 sanaan gubboon see irraan dubbanne baraa laan. Ijoollummaan baayitii seente turraa dubbatte balaan hin dubbanne. Riyaala 50 kaffaluu wayyamoo? Asii kaanii taftisha Jiddaa sana qaxxaamuranii Jiddaan dhaquu wayya tokko jedha. Ilaa nama waa isinii hojjetu, yaa jara keenya. Nama waa isinii hojjetu keessattuu immoo ifaan ifatti riyaala 50 kennaa. Riyaala 50ni kuni tokkoffaa dhageeffadhaa. Tokkoffaa birrii 17,000 15,000tu kaffalamaa jedhanii manichi hoggaatti jechuudha. Eessaa fuudhanii kaffalu? Qobaatti kaffalaa jirtu kan manichaa isin tokko jedha. Lammaffaa, ijoolleen kun warra achi keessa ta'anii barreessaa ta'anii dhimma keessan sinii barreessaa oolan kuni biyya Saudii keessa jiru, iqaamaa qabaatanus iqaamaan jalaatti lakkaa maal yoo riyaala 50 50 fayyadamanii isin agaaguluu dhiisanii isin ifachuu dhiisanii ifaan ifatti ilaa gubboon ta'in, ilaa gubboodhaan nan hin jaallanne dhageessanii gubboon hin ta'u dhagaheera. Namoonni jalatti isin geessuudha, jaruma communityitti isin geessuudha, 500 kenni, 400 kenni jedhanii isin harkaa fuudhanii warri qaamaa kan biraa karaatti nyaataa jiru. Jarri kan jarri fuudhaa jiran ifaan ifatti koreen murteessee, koree jechuun ummata jechuudha. Ummatatu koree filatee achi ka'a. Yoo koreen kun hin taane ummanni gadi buusuu illee danda'a. Hubadhaala. Dhageessanii? Koree kana kan filatee barreessaas dura bu'aas Ibraahim Addushiin godhee hunda namaa achi kaa'e koreedha ummata. Yaa ummata, yoo koreen kun sinii hin taane nama tola sinii hojjetu, nama kiraa manaa borsaa isaatii kaffalee barreessee ummata kana keessummeessee isinii hojjetu argattani kottaatii dhaqaa buusaatiin nama bakka buufadha. Kanaan achi immoo maqaan namaa yeroo badu kottaa nutti illee himaa. Nutu filate jara kana jedhaatii nutti himaa. Ijoollee namni qiimii walirraa qabu maqaa wal balleessa. Ana qofa kan waan akkanaa saaxilu. Dhiiseera kana booddee. Kana booddee yeroo maqaa namaa xureessuu barbaaddan yookiin immoo yeroo waa himachuu barbaaddan Facebookii keessan irratti gadhiifadhaa. Share nuu godhii, wanni kun dhugaadha naan jedha, ragaa nama sadi fudhadhee sana booddee share godha. Amma namni kuni Ibraahim Addush nan cufaa jedhee fakkeenyaaf nan kadhataa ture, dhugaa rabbii, wallaahi sagalee isaan qabaan nan kadhataa ture ani. Deebi'ee erga akkas ta'e, erga riyaala 50 kaffalanii dhaabatamee kuni waan koreeti, koreetu murteesse, ummatan murteesse, riyaala 50 50 kaffalatamee riisiitiin kennamee manarraa kaffallee maal jennee jenna, erga lakkii riyaala 50 akkana ta'e jedhanii himachuu ta'e calluma jedhuuree cufee jedhe, dhaabnee ofirraa dirqama hin qabnu, dhaabnee cufnuu jedhe. Dhugaadha, kan miidhamu hawaasa keenya, obboleewwan keenya. Koreetu murteesse an gubboonsee bara waan isin geessitanii Ibraahim Addushiin borsaa keessa riyaala 50 keessanii waraqata fudhattan se kun waan ifaan ifaati, risiitii qaba jedhani. Kanaaf obboleewwan keenya, wal hubataa deemnu. Nama waa isinii hojjetu hunda yoo qeeqaa qeeqaa deemne utuu alagaa ta'e hin himannu. Inni kun obboleessa keessanii, koree nama meeqa jira. Kanaaf nama hajaa baase yaani riyaala 50 kaffallee Jiddaan dhaquu waa danuu wal keessa fidaa ilaalame. Makkaa Jiddaan yoo amma cufame ka'e walimattanii akkasumas duula irratti bannee, amma fakkeenyaaf Ibraahim Addush hattuudha, abaluu hattuudha, abaluu hattuudha jedheen dubbadhaasi. Yoo akka jarraa ta'ee sagaleen kun dhageettii argatee jarri Ibraahim Addush irraa wanni kun fuudhame maktabichi cufame, eenyu miidhama? Jara Ibraahim Addush immoo hawaasa miskiinatu miidhama? Waa wal bira qabaa ilaaluutu gaariidha. Kanaafan Ibraahim Addush wallaahi laa dawwalee naan cufeetan dawwaleefi dhiifama akkasii miti, cufuun hin barbaachisu, waan jiru waliin dubbadhaa sirreessaa, aan gubboon se'ee silaafis immoo irraan dubbanne an dhufee hawaasni nu banne ta'a jedheetanii deebi'ee ittiin haase. Kanaa jennaan akkasitti wal hubataa deemuu gaariidha. Maqaa wal balleessuurra akkami wanti kun jedhanii wal gaafachuun gaariidha. Akkas isiniin jedha, obboleessa keenya Ibraahim Addush, Abdul Shukur Badruu, warra achi keessa hojjetaa jirtan hundumti keessaniyyuu rabbiif jecha afoona lillaa natti hin dallanina, natti hin mufatina. An siluma maqaa keessan kaasuun dhumne, maqaa keessanis hin kaafne. Warri community keessa hojjettanu, community Makkaa hundi keessan dhiifama. Yaa obboleewwan koo, isin immoo yoo isin hin taane jara wajjin jijjiirradhaa malee rabbii jedhaatii fidanii maqaa namaa natti hin himina yookaan immoo invite akkana seenaatii himadhaa ifaan ifatti. Aan Ibraahim Addush akkasitti birrii na nyaate, abalu akkasitti birrii na nyaate jedhaa kottaa himadhaa, invite isin galcha malee jiila waa qabu kana booddee footoo namaa fuudhee maxxansu ani. Gaaha bakka. Kana wanni an namaa wal dadhabaa jiruuf waan kana qofa. Waa biraati miti. Nama tokko wal loltaa fuutee rabbiin hin sodaattu, akkas ijoollee durbaa harkaa birrii 50,000 hatee maal hatee maal maal jettee fiddee darbatta. La warra hawaalaa innisu, warra hawaalaa innisu. Warra hawaalaa hin dhiisu. Warra maqaa hawaalaatiin ijoollee durbaa harkaa maallaqa fudhatee nyaatu hin dhiisu. Garuu warra community bakka hunduma keessan dhiifama guddaa, afoona lillah, zannii ittiin badinaa. Angara kootiin afoona lillah, dhiifama naa godhaa sin jedhee gaafadheera. Gochuunis dhiisuunis mirga keessanii, kun mirga keessanii. Yoo Rabbiin biraa waan gaarii argadheettan dhiifama naa godhaa. Lakkii jettan immoo isintu beekan, gara kootiin dhiifama sin gaafadheen jira. Akkasumas obboleewwan keenya hundi keenya iyyuu bakkuma jirrutti warri zannii walitti bannee jirru angara kootiin dhiifama naa godha. Dhiifama, dhiifama, dhiifama. Sagalee kana immoo warra community Makkaatti amaana Rabbi naa gaha. Isiniin jedha, galatoomaa, ulfaadhaa, Rabbiif jecha isin jaalladhaa. Obboleewwan koo mana hidhaa keessa isin dagachuu hin dadhabe, isin dagachuu hin danda'u, isin hin dagadhu. Waadaadha. Yoon guyyaatti dadhabe guyyaa lamatti, guyyaa lamatti yoon dadhabe guyyaa sadiitti, halkanirraas guyyaarraas waa'ee keessanii inuma yaadachiifne, yaadachiisa malee karaan banameera, galuun eegalamee jira. Akka jarri addaan nu jalaan kunne jala dhaabannee kadhanna, hin arrabsinu. Durus nama arrabsinee hin beeknu, ammas nama arrabsinu. Adaraa yaa jara mootummaa, Rabbumaa jedhaati jennee kadhachuu ittuma fufnaa. Kanaaf warri mana hidhaa keessa teessan illee yoo xiqqaa zannii itti baddan afoona lillaa naan jedhaa isinin jedhaa. Viidiyoo kana share naa godhaa. Kanaaf warri gammaddan baga gammaddanii isiniif maxxansaa barruu sirriitti footoo kaasee akkasitti badhaasaa bu'aa dadhabbii keetiiti jedhanii, angaruu dadhabbiin koo amma nagaa jedhee iyyaannes iyyaadun tures. Wallaahi badhaasa kanaafis miti, urjii bara 2022 jedhamee naa kenname isaa soomatu qabamaa jira. Alhamdulillah, baay'een gammade, baay'ee baay'een gammade. Kanaaf baganaa gammaddani. Viidiyoo immoo qophichaa akka nama dubbadhu kanaa miti. Amma isinii maxxansaa, akkanitti fudhadhes, akkanitti maal ta'es, waa hundayyuu warri yuutuubii irraa yuutuubii irratti ilaala. Warri peejii koo kanarraa immoo peejii irratti isinii gadhiisa. Ammuma liveiin isinii gadhiisa. Share walii godhaa, naa gammadaa. Egaa kan koo gara xumuraarra godhanii, kan koo gara xumuraarra naa kenname, warra kaanii kennanii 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 kaanii xumurarraa waan nama dhibu annan saalfadhe wallaahi. Uummata guutee jiru, namoota bebbeekamoo miidiyaa irratti beektanu, Abdii OMN jira, nama hedduu jira. Yeroo jarri urjii bara 2022, urjii bara kanaa akkas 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 gochuudhaan namoota sagalee ta'u maal maal jedhanii yeroo jarri dubbatanii jedhanu, mee eenyuun jettanii yaaddu? Yeroo jarri jedhanu obboleessi keenya tokko Mubaarik Musammaati yeroo inni jedhu, eeyyee argatteetta jedhanii na waamanii xumurarraa badhaasa kana naa kennanii jiru. Alhamdulillah yaa Rabbii, hundumti keessan iyyuu galatoomaa, du'aayinaa kadhaa bakkuma jettanutti isiniini. Badhaasni kuni keessanii, kan hunda keenyaati, kan hordoftoota kootiiti. Jazaakallahu khairan. Akka sagaleen koo addunyaarra wal ga'u, akkam beekamtii kanallee argadhu kan na godhe immoo obboleewwan Rabbii, alhamdulillah Rabbumaa. Isin obboleewwan koo immoo na jala deemtanii dadhabetu hin jedhin, kunoo akkuma kana akkuma taartan kana teessanii na daawwattanii tunan salachayin. Nam tokko tokko haasaa koo jibbabbo, waan dinqii WhatsAppii na arrabsu akka waan ani giddiinaan kottaa dhaggeeffadhaa jedhee dhufanii WhatsAppiidhaan, "Abboo, ati hin dadhabdu, ati sa'aatii 24 ijoollee Saudii, ijoollee jinnii, ijoollee jaanqaa maal live guyyaatti saddeet galtaa nutti boossaa nu boochiftaa maal?" jedha. Gariin immoo dhufee, "Wallaahi ati yeroo ati live seente," jedha, "wallaahi an ofimuu miti, wallaahi eda eda iyyuu dhaggeeffadheera sagalee kanaa wayii, yeroo ati live seente lapheetu na qabbanaa, natti tola, nan gammada," jedha. Ijoollee Saudii keessa harki caalaan immoo ijoollee Saudiiti. Natti tola, ammatti xumurtottan taa'ee ilaala, gaafa gaafa ilaalaa afaan rafa, viidiyoon kee yeroo dheerate ilaalaan rafa kan jedhu jira. Rabbi akkasila tokko inni funyaasi qabatee live bugee jibbu, tokko immoo live maa baddi jedhee si yaafachiisee ciisee ilaalaa bula. Alhamdulillah yaa Rabbi. Ammatti na dhawwatte irra, ammatti naa kennite danuudha. Waan ati naan goone irra, gooftaa koo, waan ati naa goote danuudha. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin, hedduu gammadeera. Isaa immoo subhaanallah, ibaadur rahmaan. Ah. Warqii warqii caalu anaaf. Wallaahi warqii warqii caalu anaaf. Maashaallah, maashaallah, maashaallah naa jedha. Maashaallah jedhaan eebbisaa. Waslaattochi. Maashaallah jedhaa. Na eebbisaa. Akkas yeroo gaarii naa qabaadhaa, isinii yaada immoo sooma kana keessa isinii yaada. Isinis na yaaduu hin dagatinaa. Waan nama dhibu sibiila irraa hojjetame. Maashaa Allah. Akkasii galatoomaa, ulfaadhaa. Jazaa keessan Rabbi isiniif haa kafalu. Halkan gaarii. Kalas, warri asuurii qopheeffatan dhaqaa asuurii qopheeffadhaa. Warri hojii qabdan gara hojii keessanii, shamarran keenya mana hojii jirtan immoo abshiraa, isinitti dhagaamin ishee obbolaa koo. Abshiraa, jabaadhaa garuu. Teessanii ayii tundee koo bira jiraadhe, tun abbaa koo bira jiraadhe hin jedhina. Jabaadhaa, hojjedhaati. Yaa Rabbi, nagaan gara biyya kootitti na galchi jedhaa. Yaa Rabbi, gara biyya kootitti nagaan nu galchi jedhaa ishee. Amma gaa ustaazonnis namoonni hedduun live irra jiru waan ta'eef karaan gadhiisaa wal qoodannee jirra. Amma naan live seenuudhaaf ol galu ni kaan 700, ni kaan 600, ni kaan 1000, ni kaan 300, ni kaan 200, akka namna isaatti isin qircannee jirra. Kanaaf kana caala dheeressuun barbaadu, waan hordoftan danuu qabdu gatii ta'eef galatoomaa, ulfaadhaa. Rabbiif jecha akkan hunda keessan jaalladhu hin dagatinaa. Afoona lillah, halkan gaarii. Viidiyoo kana namni share hin goone nagaatti.